Waa lama keessa. Asal asal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota keenya fi daawwattoota keenya. Ani har'a immoo kan nama ajaa'ibu dhugaa rabbi maali hoo jettanii ani waa'ee dhuma mucaa kiyyaa kanatu baay'isee natti ulfaatee jira. Akkamitti sitti ulfaata yoo jettanu duratti ishiin akkanaa miti dhugaa rabbi. Mucayyoon indoom bakka amma jallachuu miti waan biraa keessa galtee jirti. Ani jallin akkanaa sargeen beeku. Yoon akkatti ilaalu umurii ishii kana akkuma argaa jirtanu kana kan ishii yaaddu yaada ajaa'ibaati wallaahi. Ani sammuma kiyyattuu waan akkasii hin yaadu. Garuu amma natti ulfaate yaadnumti ishii kunu. Namni akkamitti akkatti yaada eessaa fideet akkatti walitti xaxaa ani giraa na gabba'ee jira. Dhaanuun namni tumaatu nama deebisaa jedha. Tumaan indoom itta baasa ishii. Itta baastee jirti amma siruma. Ani ulee dhumatu akkana godhaa jira ta'ee wayis akkamuma godhee akkan ishii karaa ishii durummaatti ishii durii gaaddisee duriitti akkan itti deebisu wallaaleen jira dhugaa rabbi. Mee yoo dhuguma immoo dullaan nama sirreessa ta'e, qixaadni uleedhaan nama deebisee lubboona namatti godha yoo ta'e, har'a waan bareeda tokkon yaadee jira. Yaadni sun maal yoo jettanii, jinni akkatti ishii karaarraa qabee jallisee wanna umrii ishiitiif holii ishii yaachisiisee asii fachi ishii jajallisu kan tumaa gaarii ishii tumeen tumaarraa kan hafe laal ammamatti ishii fannisee ishii agarsiisa har'a akkam akka ta'e. Bakka rukuchaan kun kanaan dura rukutu kun umaatti hin galamne. Indoom jallisaa jira malee waa tokko waan ishii sirreesse tokko hin jiru. Amma immoo kan ishiidhaa dhumittiiti kun. Biltumee tumee macarrashaarra nan gaafadha akka namaa yoo kan deebitu ta'e, yoo kan faamtu ta'e, xiqquma waan ofirra garagaltu yoo ta'e nan gaafadha, tartiiba ishiin itti jirtu laalee macarrashaa ishii nan fannisa har'a. Fannisee kun jiila taa'eef ta'e taanaan sirratti, taanaan sirratti, hin sirranne taanaan amma macarrashaatti na wajjin turaadha, waan ishii irraan ga'u walumaan laalla. Gaaddisee, ka'i. Ka'i, kottu. Maaliif? Ka'i, hin raftaa cufaa. Ka'i. Ka'i, booda raftaa. Ka'i. Eessa deema? Eenyu? Eessa deemna? Eessa deemuu barbaadde? Eessa deemta? Bakka ati deemtu maal? Maal namni? Barri cufi. Barri cufi. Taa'i lafa. Taa'i sin jedhe. Asuma lafa moo? Ee. Lafa kanarra moo? Taa'i, quxeeffadha, maal ta'a? Maal inni rakkoo jira moo? Dhaabbadhu gaa, yoo barbaadde waa si na galche jiru. Qoyati. Ati suma duriiti moo maaluma si qayyare qoyati hedmu? Harmee, uuman qayyarame, gaaddisuma duraaniiti yaani uuman qayyarame. Ati gaaddisee duriitii miti. Baay'ee qayyaramtee jirta. Baay'ee akkaa fakkaataa dhabdee jirta. Naqaanisitee jirta. Akkamitti nama keessa deemuun naqallalchitee jirta. Ofii keetiifis sitoo lafaan bahiin of cabsitee jirta. Si'aasnumti ati itti jirtu kun si'aasa maali? Maaluma taatee takkan taate qoyaati. Kan adala si godhu kun maali? Nan deema. Waa tokko dubbannaan nan deema. Waa tokko dubbannaan nan deema. Ani mana kana na jibbisiise. Ani jiruun mana kanaa natti hadhoofte. Ani namicha kanaa wajjin mana kana taa'uu hin danda'u. Namicha kanarraa maal qabda yaa hogtee? Namichi kun hojiif dhufe. Kan hin fideef isintu hojii nu seensisi jettanii barumsan baradha. Hojii seenna. Waalachuu waliin nan oofa naan jette ati. Minyoot biyyan gala. Hojii na seensisi amman biyya galutti jette. Eeshi jedhee fi qaada keessan isinii guute. Asuu garagaltanii tooltanii hin bulle. Yaada borcaa borcee natti fiddan. Sana hunda ishi jedhe. Alaabaa kiyya hundarraa adda na baaftan. Waggaa meeqaf deemtu, amma waggaa 2 lakkaawwachaa jirtu. Waa'ee kanaatti adda na galchitanii kun. Yaadni ati itti jirtu kun. Akka idii borutti sii ta'u. Harmee, nan beeka. Kiyya dhiisi, kiyya itoo tolee ganama rabbi na sirreessa. Harmee, ilaali. Nan dhuguma ani jechuun itti yaadeetis miti sijjamar ani waan hundaayyuu itti yaadee guyyaa tokko godheen beeku too itti yaadis itti yaadeen waan baay'ee babal'eessaan jira. Sababii kan kootiin waa baay'eetu badaa jira. Atillee waan keessa seenne tokkollee hin jiru, harmee, adiraa waaqaa dhiifama naa godhi. Yemir ani itti yaadee miti, harmee. Sorbee, Harmee. sorbee gadee laal. Sorbee. Torbee. Dhiifama naa godhe harmee. Gochati gootu kun si'aasni kee na baasa jetteetti yaaddeeti moo maalii? Si jedhe. Ani guyyaa kaaf tokkotti yaadee hin beeku si jammaruyyuu ani waan Waan akkatti si ilaalu ati amrii keetiin kana. Eh? Kanati yaaddu garuu kan inni hin yaadne yaadda. Ishi dhiifama. Wanna eenyumarra gochuun hin jirre goota. Qoy boruu keetii maal yaaddate ati? Alaamaa keetii maal yaaddate ati? Kiyya silaa kan shafee dhiisi. Kiyya tabalaa sha'e. Ishi dhiifama. Hayixaatiin godhe hin beeku, wanni wajjala godhe hin beeku, rabbi akkamitti akkanarraa dalagaa jiru ani hin beeku. Ishi harmee. Kaanumti alaamaa keetitu ana nan qabin intala ta'u. Waan hundaa Nan qabinan. Harmee sin kiisa bakka waan hin balleessi kana hundaayyuu nan sirreessa kanaan badhaatan tunchaa dhiifama. Gizee meeqa akkas naan jechaa jirta? Gizee meeqa? Oom dhiifama Gizee naa meeqa? goote. Yoom dhiifama naa goote? Een kan dhiifama si Ittuma deebitee borcamta bara. Ittuma deebita. Ittuma deebita. Ani dhibeen kiyyaaf chigiriin kiyya namichuma sana itoo namichi sun bahe ani normaalii gaaddisee. Kanaan dura namicha sana naa jettanii natti rarra'e. Ishi harmee dhiifama naa godhe maaloo harmee maaloo Uff! harmee maaloo dhiifama naa godhe. Ani hin beeku waan akkanaa narraa deebi. Narraa deebi. Balleessa amma kana ishee. Dhiifama gochuun wanna nan siin jedhe irratti yoo hirmaatte, haala nan siin jedhe irratti yoo hirmaatte, karaa nan si of irratti yoo oofamte hojjette waan sana itti guutumaa guututti guuttee na agarsiifte sirratte tartiiba qabatte ittan si beeka. Kan goote gootee alaamaa kee hunda bakka akkatti wal keessa marqiteeti kiyyallee balleessitee keellee balleessiteeti umaanuu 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 harkaaf miila na wallaalchiftee as deebiftee dhiifama jinnaan ani afaan tokko dubbadhe. Dhiifamni faayidaa hin qabu godhanii hoo nama agarsiisan. Kan dubbii dabde sana beektee ofii of deebifte wayin of deebisuu wallaaltu immoo ani si himee kan nan si hime sana irratti hirmaattee yoo gootee na agarsiifte malee dhiifamni ati jettedhaaf ana umaa waa tokko wanti naa ta'u hin jiru ani bakka kanatti. Ishi harmee. Rakkoon qabu waan ati naan jette malee nan godhaan. Akka haala hilmoo namaatti nan deebi'a hoo jette. Rakkoon Akka si'ii durii mush si'ii amma si'ii duriitti deebitee barumsa koo nan baradhaa. Tartiiban qabadhaa. Hojii qaba nan hojjedhaa. Akka ilmoo namaatti bitaa mirgaan taaggaleen nama ta'ee mul'adhaa kan jettu yoo taate na wajjin jiraatta. Waan kana hin taane immoo ani dhaabbata kee awwaaletuma si dhiisa. Kalaas qabuutu irra gaariidha. Ilmoo gadhee tokko wajjin hin tacanaannaqxee jireenya koo hunda karrabaa deemurra maqaa koo hunda karrabaa deemurra hin qabuu kalaas ajjeese ofum kiyyaafan dhale ofum kiyyaafan ajjeese. Intuu waan namni na gaafatu Buna haa dhufu. danfisuu akka ተረጋጋቱ Buna danfisuu tasgabbaa'eetii bakka rakkoon qabu ati amma በጣም ስሜታዊ ta'aa jirta የምር waan ani jechaa jiru. Bunna naa maali bakka kanatti? Buna danfifte naa maali? Danfisee kazaan Bunna naa danfifte bu'aan maali bakka kanatti? tasgabbofnee taasofna waan asuu. Oduu na odeessitu kun oduu bunaati, oduu faayidaa hin qabne kan jedhamuuf buna maaliin naa danfifta? Dhiiga na danfisuutti jirta. Harme. Si dhumatte. Kai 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 kai. Harme dhiifama sin jechaa jira mee. Kai wanti dhiifamaan dalagu asitti. Kai lafaa. Kai si jedhe. Kai dhaabbadhu. Kai dhaabbadhu. Kai dhaabbadhu ton dachatti sin makin. Ishi dhiifama. Kai dhaabbadhu kai. Harme maal dhiifama naa godhe. Kai sin jechuun waan tokko kai. Kai asi gochuutu hin danda'u. Kai. Ishi kaan jira maal achi maal keessatti harme እንዴ? Ole. Eshi jedhi si jedhe waan Achi asi jedhe. seenee maal godhe ishi ሽንት ቤት Waa sila kun jiru kootu. maal harme dhiifama naa godhan. የምር Sitti waamuu gaaddisa. Sitti waamuu kana barbaadde. maal maal Yoo qajeelte seenta. Qajeelte seenta. Seenti seeni. Seenti seeni. Ati harka qoy. Jechetti si maku malee. Jechetti si maku malee. Us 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 us. Qajeelsin qajeelsin qajeelsin. Seeni sin jedhe. Seeni sin jedhe. Seeni ka'i seen ka'i seen ka'i seen. Dhiifama naa godhan mee maal. Si waamu gaaddisa. Si waamu San barbaadu fuudha si haa darbu. Seeni sin jedhe seeni sin jedhe. Seeni seeni seeni. Kana dhukkubsacha. Egaa ka'i ka'i sin jedhe. Ishi qoy maalu maal garuu namichuma sana natti waamee maal harme. Seen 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 seeni seen seen gibi gibi seeni. Yawwa qorichi kee kana qorichi kee kana. Seen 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 seenta. Deemi deemi deemi. Seexanni sirra jiru kun sirraa haa ba'u. Seexanni kun sirra jiru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. Gaaddisa. Fidii gaaddisa kaamera sana. Fidi. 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 Ee. Fidi. Ee. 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 Akkasi. Ee. Kana bara. Ee. Oh, amanta moo namantu? Si aasatti jirtu. Amanta moo namantu? Eh? Raajuu jala deemuu si wayyaa? Eh? Raajuu jala deemuu si wayyaa? Natti himi. Natti himi. Natti himi. Beeku beeku natti himi. Natti himi sin jedhe. Natti himi. Qorra akka qorrituuf hin akkanumatti hin qorreen illee akkanumatti hojiin keenya qorrisiise. Ganaa si fannisaa iyyuu. Taajuu jala deemudha moo kabajaadha mana taa'utu si gaarii. Qoy qoy maal kan kamtu irra gaariidha natti natti maal qaba har'a hojiin kiyya qoy anumatti dhiisi anumatti dhiisi si barraa dabadhu qoy gaafin gaafadha qoy ani kan si jedhu. Barbaree si haa gubu baga si gubee akka si gubuuf ni miti ani kan hin godhu. Keessaa natti madda baasiti. Eh. Way qabeeti kaameruma. Ani kan hin jedhu. Gaaddisaa dubadhu kaa. Mana ina saujee ነው. Ani kan isin jedhu. Naa'imni isin jedhe. Callisuu qabdu. Kan isin gaaddisaa. Naa fidi. Ee. Naa fidi taajuu. Haa ta'u. Ee keessaa ba'u jinniin sobatti gadhiise. Kottu. Maali? Wanti nan ta'e kan. Maal taate? Maal taate? Maal taate? Wanti nan ta'e. Wanti nan ta'e. Wanti nan ta'e. Himi. Maali? Himi waan mucoo kana wajjin qabdan. Himi dafi. Himi itoo namicha tumsiisee shibaa godhee sin fannisin. Dafi. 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 Atillee. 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 Atillee sana. Qoy ati maal walii qabdan ati intala kana wajjin? Asan. Qoy maal ati maal waan wajjin qabdu sana na himi. Na himi jinneen si lachuu keessaa baatu. Kottu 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 darba. Qoy maal waliin qabdu intala kana wajjin? Si'aasni isin hin jirtan maal? Ee natti himi natti himi. Si wayya si wayya si wayya. Ee natti natti isa qaba. Atillee. Ee qaama xiqqoo mal seexana isin akkana godhu kanaan dhugaa baasaa. Dhugaa baasaa. Dhugaa baasaa. Eshi baasa. Hin dubbattu yoomu. Hin dubbattu yoomu. Haadha warraa keetti galtaa. Haadha warraa keetti waa'ee ishii maaf dhiisa ree? Hin deessu. Mucayyoo too galtee araaramte malee ishii dhiisuu hin dandeessu ati. Akkan argaa jirutti. Dafati. Maal irraa qabda gurbaa kana wajjin natti himi. Taaju irraa waan qabdu ifaa ifatti natti himi. Walitti si hidhee ta'e sin fannisin. Isin lachanoo dhafannisuufan taa'aa jira. Maal taate? Sitti qorree? Qabbana qabdaa? Si yaala jedhu. Illee si yaala jedhu. Kunoo. Bishaan waa bu'u qoy. Ganaadha. Amana. Amana. Gana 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 ganaadha. Ruuhi nu ganas baati. Ati ruuhi miin sin jedhu. Yoo isaa bishaan kennite malee, yoo isaa maalii goote malee, yoo isaan kabakkabde malee, yoo waardiyyaa godhanna kan jettu sababni maali? Namticha kana mattami. Sababa keetiin akkana ta'u jiraami as keessa ogguun gabbee na gartati. Ilma keessan isin lamaa dhiira. Kanaafuu natti himi ati. Natti himi asii bahuutti hin jirtu. Halkan muluu as keessatti akkas taasistaa saqaayyaa jirtu isin lachanuu. Yoo isa baraaruu feete dhugaa jirtu na himi. Yoo isaa baraaruu feete dafi. Dafa nurraan karaattatini. Harmee waan tokko waan inni immoo tokko hin qabaanne maal rakkoo hin qabu isa wajjin ani. Uma rakkoo hin qabdu. Maaliif isaa bishaan kennu malee, isa afaa gaarii goonuuf malee, isa ankabakkamnu malee, waardiyyaa keenya godhannu malee, namicha kana baastu malee. Namicha akkamitti akka nama rukutu waan hin beeku. Mucaan kun otoo du'ee immoo eenyutti gaafatama sumatti. Maal? Maal? Yoom? Yoom jedhe? Akkas jedhe? Akkas jechaa jirta? Leesh? Kottu walitti qabneetu fannifna jara kana malee hin taane. Fannisuun nurra jira. Inde?